Giddugalli qorannoo qonnaa ammoo asidummaa biyyee qorachuu fi fala kennuu irratti hojjechuun cinatti kilaasteraan sanyii akka baay'isaniif qonnaan bultoota gurmeessuun deeggarsa hordoffii fi dhiheessii galtee oomishaa bilisaan kennaa tureera. Haaluma kanaanis jiilli Inistituutii Qorannoo Qonnaa Itoophiyaa fi miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa akkasumas hooggansi bulchiinsa godina Shawaa Lixaa bu'aa hojii giddugalichaan hojjetame aanaalee ammoo tokkee kuttaa'ee fi liiban jaawwitti argamuun daawwateera. Godina Shawaa Lixaatti aanaalee 12 keessatti hektaara 663 irratti kilaasteraan sanyii baay'isuu fi asidummaa biyyee wal'aanuun oomishtummaa guddisuuf giddugala qorannoo qonnaa ambootiin akka hojjetame ragaan arganii ni mul'isa. Kanaanis qonnaan bultoonni 400 ta'an fayyadamoo ta'uu isaanii bakka bu'aa daayirektara giddugala qorannoo qonnaa amboo Dr. Hirphaa Laggasaa dubbataniiru. Barana qotee bulaa gara 400 oltuu fayyadame gara kuntaala 400-500 oli kan rabsine bichaa baran sanyii xaa'oo gara 1,000 naannoo 500 xaa'oon kan rabsame inni adiin akkasi inni gurraacha akkasi. Egaa asirratti facaafnee biraan deebinu hamma dhumaatti qotee bulaan hordofna jechuudha. Daataa siin fudhanna waan ta'eef. Oomishtummaa dabaluuf hojiin hojjetame bakka muraasatti ta'us qonnaan bultoonni walirraa arguun akka babal'isaniif haalli mijateeraa jedhan Dr. Hirphaan. Oomishtummaa qonnaa dabaluu keessatti gaheen qorannoo qonnaa qabu harka 70 olidha. Kanaanis teknoolojiin qonnaa oomisha dabalaa jiran agarsiiftoodha jedhan daayirektara itti aanaa Inistituutii Qorannoo Qonnaa Itoophiyaa Dr. Dirribaa Galatu. Maasirma qorannoo qonnaa irratti iyyuu kan caalu agarsiifti. Kun maalinni yoo teknoolojii walitti qindeessinee fayyadamne yoo qonnaan bulaaf leenjii laanne qonnaan bulaan leenjii sana yoo fudhate yeroo yerootti yoo to'anne dhugumaan teknoolojiin karaa qorannoo ba'u wanta ajaa'iba gochuu akka danda'u hubachuu dandeenyeerra. Qonnaan bultoonni ooyiruun isaanii daawwatame kanaan dura teknoolojii qonnaa malee hojjechaa turre bu'aan finnees hin jiru galtee giddugala qorannoo qonnaa amboo irraa nuuf kennameen jijjiirama argaa jirraa jedhan. Amma yoonaatti kan hordofaa turan isaanidha. Sanyii kan nuuf fide isaanii deebi'aatii madaabaraa kana kan nuuf fide isaanii isa kanarratti amma yoonaatti nuyi humna keenya waan ta'een ala. Homaa wanti illee gargaarri hin jiru. Tokkittiin kee 35 dhala tola koomni 35 dhala tokkoonsa baay'ee namatti tola. Inni durii isa tokkittumaa hin jigayyo akka tammaarree galna hin akka. Har'a garuu innaa yeroo kana argan baay'ee kan gaabbaa jiran kan immoo dhiyeessaan arganna kan jedhan baay'een isaanii jiru. Isa kana ilaalan jechuudha. Oomishni ooyiruu irratti mul'atu abdachiisaadha. Haa ta'u malee gatii fooyyeen gurgurannee akka fayyadamnuuf walitti dhamiinsi gabaa nuuf mijachuu qaban gaaffii qonnaan bultoota kanneeniiti. Waajjirri qonnaa godina Shawaa Lixaa gama isaatiin bara oomisha 2013 fi 2014 sanyiin kumtaala 60,000 ol na barbaachisaa jedheera. Itti gaafatamaa waajjirichaa obbo Kabbada Dabaloo. Bara kana sanyii kumtaala gosa adda addaa 60,000. Nu barbaachisa akka godina keenyaatti karoorri fedhii qotee bulaa sassaabamisedha. Kanammoo eessa argachuu dandeenya waan jennu adda baasni jirra. Kan dhaabbata qorannoo qonnaa sanyiiwwan maasii qotee bulaa irratti dhaabbatan sassaabuun soorsii tokko. Lammaffaa yuuniyeniiwwan sanyii baay'isan irraatiin arganna soorsii lama godina keenya keessatti kan hojjetamu. Sadaffaatti immoo akka opshiniitti qabannee kan jirru dhaabbata sanyii filatamaa Oromiyaa fi Itoophiyaa irraatti sanyiiwwan argannuudha jenneetu. Sanyiiwwan godina keenya keessatti oomishaman immoo karaa kamiinuu haa ta'u karaa kamiinuu sanyii oomishaman warri siid laaboraatoorii erga mirkaneessanii booda yuuniyeniin bakka tokkotti sassaabee pilootiidhaan paakdi godhee deebisee qotee bultootaaf akka laphisuuf hojjetamaa jira. Miseensa paarlaamaa keessaa daawwannaa kanarratti kan hirmaatan keessaa Aadde Hawaa Abbaa Maccaa isaan tokko. Amma keessumaa dhiheessiidhaan wal qabatee rakkoon guddaan akka jiru kan sanyiitis akka seektaraattis jedha rakkoo kan qaban ta'uusaa nooraadhaan wal qabatee dhiheessii sanyiitiin wal qabatee ogeessaa wal qabatee teekinooloojiidhaan wal qabatee rakkoon adda addaa akka jiru nu laallee rakkoon kun immoo gara fuulduraatti furamee fi qonnaan bulaan kun sadarkaa gahuu qabu akka inni gahu taasisuudhaaf malee laallee qofa galuu miteechaadha. Kanaaf qaama dhimmi ilaallatuuf gabaasa ni goonaa.